Namoota dhibiillee caala, baraaf haalotaallee caala, Wow, hallelujah. mootolee fi waan lafa kana gubbaa jiran hundumaayyuu hin caala. Inni uumaa waa hundaa, abbaa dadhaa. Amen, amen. Maqaa waa kennaa wajjin. Iddoo kanallee kan walitti qabe, kan nu jiraachise, hojii isaa hojjetiisaaf namoota eeyyamamanilleen ka baasee galchu, ka ergee milkeessu isa callaa waan ta'eef, waaqi kenna ka ulfaate haa ta'u. Amen. Tansaa baga dhaqqabdan. Guddoo natti tola. Dubbiin Waaqayyoo dubbatiisaan qaraa manni Waaqaa yoo bakka maratti akkas saaqamu, warra biraatiif gammadan ta'a, warra dhibiif gaddan ta'a. Gadda ka ta'u immoo seexanaaf, hojii abbaa hamaa ka ta'e sanii fi jiruun hafuurri hamaan hin jaallatu. Warra akka fedha Waaqaa le'uuf immoo iddoon manni Waaqaa saaqamu hundatti fayyinniif eebbi waan ta'uuf gammadaa fi gabbiin ta'a. Waaqayyo ulfaata. Amen, amen. Maqaan Waaqa wajjin. Amen. Yeroo tokko tokko namooti komii ennaa dhiyeessan maal jedhan isin fakkaata? Bakka manni Waaqaa achillee jira, asillee jira, churchiin bacattee, wal bira buutee, asillee gungunsuu tokko tokkoon ka'a. Inni mana Waaqaa waan biraa tolchane. Garuu immoo manna Waaqaa banamee fi ka gungumanu, manni haraqeetiif, ka xajjii, ka shiishaa, ka sammuu ilmaan namootaa balleessuu fi du'a namoota hedduu saaxilu yoo banamu immoo nami eebbaaf yaa'a. Kunoo kaadhadhee eebbinyaa jedhan. Waa eebbisuu mallee eebbisane. Waan silaa eebbisuu malan irratti immoo hin gunguman. Kun amaluma namaa. Warri ollaa kanaa baga gammaddan. Ammallee manni Waaqaa haa bal'atu. Amen, amen. Ammallee mootummaan Waaqaa haa bal'atu. Amen. Waaqa mana kee nuu baceessi jedhame. Waaqa mana kennu bacee. Maqaan Waaqa wajjin. Amen. Adoo kumaaf kunkillee beeta kiristaanii ijaaramteeti. Namatti hin dhiphattu. Tajaajiltootatti dubbiin hin dhiphattu. Haalli illee hin dhiphatu. Seexanumaan dubbiin dhiphata. Eebbaan bacata malee abaarsi lafa irratti hin ta'u. Laalaa amma fakkeenyaaf magaala Diqqittii kana eeguma bonni kun bari'ee mana meeqaan banamee, kolbaa meeqaan godaanee as galee. Ka boru ka'ee asiin deemu. Ka namoota dhibii irratti miidhaa dhibii dhaqqabsiisu. Haa ta'uuti maaf banatan eemoti? Dansa. Waaqayyoon ulfaata. Amen, amen. Garuu immoo manni Waaqaa baname nama hundaaf gammada. Eebba. Lafaaf badhaadha. Amen, amen. Waaqayyoon ulfaata. Amen. Maqaan Waaqaa hojjedha. Amen. Kanaafuu isinillee warri tajaajiltoota hundee kitaaba qulqulluu lafa kana dhuftanii qubatiisaan hojii Waaqayyoo gudditti hojjetiisaaf gara lafa kanaa kan dhuftan, baga Waaqayyoon isin qarqaara. Amen. Kenni Gooftaan mana isinii bajata. Amen. Akkuma kana badhadhaa. Amen. Yeroo tokko torbaan 15n adhaa beetikiristaanii naa haadha teetee kana guddittee deebii naa ergite, tajaajilii isaa iddoo jiru faarfataan tokko ka'ee marroo beetikiristaanii keessanii ragaa ba'e. Gabbina jedhe. Oh my God. Laalaa, bara namooti madirakii irra wal saaman, bara namooti ulfinna barbaachisaa madirakii callaa irraan kululu if kuulchanee ba'an. Warri kun jedhe gara nama ta'ee tajaajilaa ta'ee akeekaa. Dubbii Waaqayyoo fokkoo malee magaala gurguddaa keessa dhaabbatanii warra hirree Waaqaa odeessan. Warra fayyinna Waaqaa odeessan. Warra gariin harka isaanii du'aneeranu ameeni gaarii qabaataa. Wangeela lallaban. Isaan immoo ka jibbullee, ka jaallatullee, ka mataa isaanii raasullee, ka sirrii jirtan jedhullee dubbii Waaqayyoo warra odeessu, jajjabbaa wangeelaa. Maqaa Waaqa wajjin. Amen, amen, amen. Maqaa Waaqayyoon jajjabbaa wangeelaa. Amen. Gooftaalleen ergaan guddittiin Gooftaan lafa kanarra nu leesise. Kenna leetiin leetoon asii muti. Kenna leetoon ka bara baraa Kiristoosiin kan nuu ta'e ol. Amen, amen, amen. Lafarra immoo keessumummaa jirra. Haga lafarra keessumummaa jirru immoo dubbii Waaqaa hojjanna. Dhugaa Waaqaa odeesse. Ragaa baatota naa teetan jedha Gooftaan hojii ergamtootaa keessaa innaa dubbata. Ka'aa deemaa, gara biyya lafaa deemaa jedha. Ergaan guddittiin beeta kiristaaniin qaddu guddittiin gara lafaa, biyya lafaa deemisa. Wangeela dhugaa dubbatiisa. Oduu gammadaa odeessisa. Mootummaa Waaqaa lallabiisa. Bakka beetekiristaanii irraa wanni eeggatamu sii tan. Baga waaqi isin qarqaara. Ameen ameen. Ammallee jabaadha. Ammallee itti fufa. Fokkoo malee, ceera malee, dadhabbii malee gatii olii akka qabdanu beekaa. Hojii waaqaatiif ammallee ka jabaattani ta'e. Ameen ameen ameen. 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 Dhamsaa maarree nullee affeeramnee guyyaa addaa jidduu keessanii argamiisa guddoo gabbina jedheera. Akaafuu fi karaa adda addaatiin adiin bacaan karaan nu qunnamullee teetu malee hambisuu hin dandeenye. Waaqayyoon fedha waaqaa teetee Waa. keessanii argamee akka waaqa waaqonfadhuuf akka isin waliin dubbii dhugaa qoodamuuf waan nu qarqaareef alle gammada guddaa qaba. Dubbii waaqayyoo waliin qoodamna. Dubbii Waaqayyoo Matsaafa Mootolee boqaa isaa lamaa Saamu'eelii qaraa Saamu'eelii lammaffaa boqaataa 6 lakkooftuu 12rraan riga dubbisa. Riga dubbisa. Maqaan Waaqa ol jedhu. Ameen ameen. እግዚአብሔር ክብሩን ይውሰድ። Yes ameen. መድረኩን አሳልፈን ሰጥ Ameen. አስተማሪያችን የሆነን መንፈስ ቅዱስ Uy. መድረኩን ተቆጣጠር። Ameen ameen. ከማንም ከሁሉም በላይ የሆንክ ጌታ ሆይ ለሕዝብ የምበቃ ቃል ካንተ ዘንድ ስለሆነ Yes. ቃሉን ለሕዝብ ግለጽ። Ameen. ምድሪቱን የሚባርክ አሜን። ቃል ሕዝቡን የሚፈውስ ቃል አሜን። ካንተ ዘንድ ስለሆነ አባት ሆይ ስለ ቃል እናመሰግናለን። የቃሉ አባትና አስተማሪ የሆንክ ጌታ ሆይ ዋ አንተ በዚች ቦታ ላይ የክብር እንግዳ ሆነ ስለተገኘ አመሰግናለሁ። Ameen. እኔንና ሕዝቤንም መግብ Ameen. በጌታ በኢየሱስ ስም Ameen. አሜን። akkas jedha. ንጉሥ ዳዊትም እግዚአብሔር የአቢዳራን ቤትና የነበረውን ሁሉ ስለ እግዚአብሔር ታቦት እንደባረከ ሰማ jedha. Mootichi Daawitilleen taaboti waaqaa mana Abidaaraa akka inni eebbise waan maraa akka inni eebbise dhagee jedha. Dhagee jedha. ዳዊትም ሄዶ የእግዚአብሔርን ታቦት ከአቢዳራ ቤት ወደ ዳዊት ከተማ በደስታ አመጣው። Daawitilleen ka'ee taabota waaqaa gara mana Abidaaraatiin gara magaala Daawiti gammadaan fide jedha. በምን አመጣ? በደስታ አመጣ። gammadaan fide jedha። የእግዚአብሔርም ታቦት የተሸከሙት 6 እርምጃ በሄዱ ጊዜ አንድ በሬና አንድ ፍርዳ ሰዋ። ዳዊትም በሙሉ ኃይሉ በእግዚአብሔር ፊት ይዘፍን ነበረ። ዳዊትም የበፍታውን ኤፍዳ ለብሶ ነበረ። ዳዊትም የእስራኤል ቤት ሁሉ ሆ እያሉ ቀንደ መለከትን እየነፉ የእግዚአብሔርን ታቦት አመጡ ይላል። Yes. Daawitilleen gammada guddaan warra taabota baataneera tarkaanfii 6 akkuma isaan dhaabbataneen sangaa cooma guddaa qalaa qalaa humna guutuun gammada guutuun fuula Hallelujah. waaqaa duraan sirbaa wayaa ulfinnaasa uffatanii ka'anii taabota gara magaalaa Daawitii fidane jedha. Waaqayyoon ulfaata. Ameen ameen. Gubbaa yosiistanee dubbistanu taaboti kun qara adaala kanan turre booji'amee ture waggaa hedduun dura bara Eeliin Kaayinii taabota booji'amee ture Filisxeen fudhattee taabota turte. Taabota kanan deebi'ee gale eega deebi'ee galalleen immoo lafa deeme santi taaboti waaqaa jechi waaqaa keessa ka jiru waaqa Daagonii caccassaa caccassaa fi waaqummaa fudhataa jalaan jirbaa haga Daagoniin caccabelle waaqa dhugaatiif waaqummaa galchu tolchaa tureen duuba nu hanqatuuti xoophee warra kanaa waaqa isaanii isaaniif galchu. Ameen ameen. Filisxeem eega geegessanii fidhaneen duuba gammadaan Naaf teete. fudhatanii dhufanee jennaalleen Daawitii gara mana ifii hin fudhanne karaa dhibii gorsane jedha. Sababni immoo taabota akka gara magaalaa hin dhufne tolfamelleen hin jira. Nama Oozaa jedhamu taabota fuudhanii aduu deebisan jiranuu taabota qotiyyoon taabota ba'attee sarageella utaaltee jennaan qabiisaaf wodhaanee jennaan humna fiitii itti tariisa wodhaanee jennaan waaqii adale casse jedha. Cabsaa du'e jedha. እግዚአብሔር የራሱን እንጂ የሌላውን ሰው ይገዛም አይፈልግም። Yes እውነት ነው። ረዋቃ ሁን ዋቃ qarqaarsa namaallee hin barbaachisu. Maaf ራሱን የቻለ waaqaa kan waan mara Ameen ameen. figee waan ta'eef ki'oollee hin barbaadu. Irkuullee hin barbaadu. Yesuus. Waaqayyoon ulfaata. Ameen ameen. Eeganni kana tolcheen duuba sodaan guddaan ta'e a'aa jedhane komii wayitii yaadasa asin gorsinu irraan laalla achi gorsina jedhane gara mana nama kanaa gorsan. Eega. Achiin baheen duuba immoo lafti inni dhaqeef adaalli inni dhaqeef manni namichaa eebbaan tan bashabban. Yaa. Abeet abeet abeet. Nama kana duri akkasittiin seenu. Maa eteen? Taabota waaqatii achi jiraate. Gungunsuun kaane. Haay. Eega sumaan goonan oo nama tokko callaaf hin malle gara magaala keenyaa fudhatu. Ameen. Ameen ameen. Gara magaala keenyaa, gara magaala mootummaa guddaa isa achi fudhatu. Gara suuqu, gara mandara tokkooti, gara ollaa tokkooti, gara nama tokkooti beekama ture. እግዚአብሔር ክብሩን እያሰፋ ሄደ። አሜን። Maqaan Waaqa wajjin. Ulfinni Waaqaa mul'ataa deema. Ulfinna sanumaan hin jalqaba sin qabu. Baarrake eebbise jedhe eebbi oduun dhagaatame jedhe. Eegasu maaf hin finnere? Maaf as hin finnere? Oduun kaate fuudhisaaf deemane. Waaqayyoon ulfaata. Ameen ameen. Eega fuudhisaa deeman immoo Daawit karaatti gammada guutuun gara magaalaa yoo fidu utaalaa, sirbaa, gangalataa, waaqa faarsaa, ililfataa deemsa jalqabe jedha. ጌታ ሆይ Waaqayyoon ulfaata. አሜን አሜን። Maaf magaala isaatti eebba badee waan deebi'u, mootummaa isaa irratti waan badee waan deebi'u, abbaa nagaa akka ta'e gara magaalaa fi waan fidataa jiru, mootii ሃሌሉያ isaa akka ta'e gara mootummaa fi gara fidataa waan አሜን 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 አሜን። Daawit mootii ture. Mootii isa tare immoo guddaan hundumaayyuu eebbisuu kan danda'u Waaqa akka ta'e waan beekuuf mootiif irra immoo tolfatiisa. ይ ሃሌሉያ Gara magaalaa fide. Gadi yoo isin dubbistan namoota hedduun ilma daawwatanii haati manaa immoo akki Daawiti beektuun akkasii miti. Wayaa gatee sirbaa gangalataa Waaqa dura yoo nu taalu isin immoo ilaalchi isii waan biraa waan ta'eef. Daawit ati nama guddaa teete mootii biyyaa teete babbareeddanii ዋ durra Israa'elii duratti akkas sirbaa akka ijoollee deemta akkas ti'aa deemta fi gattee deemta ati nama guddaa akkas jette. Akka waaqi guddaa ta'e hin beektu turte. ዋ Akka guddaan Daawiti caalu. Daawit bakka kana akka fide waaqi guddaan akka jiru hin beektu turte. Akkas jedha. Gamatti yoo dubbisnu gara lakkoofsa gara egaa 33 isin dubbisuu hin dandeettani. Gara 20maatii akkas jedha. ዳዊትም ቤተሰቡን ሊመርቅ ተመለሰ። የሳኦል ልጅ ሜልኮል ዳዊትን ለመቀበል ወጣችና ምናምንቴዎች ቃላቸውን እንደሚገልጡ የእስራኤል ንጉሥ በባሪያዎቹ ቆነጃጅት ፊት እርቃኑን በመግለጡ ምንኛ የተከበረ ነው አለችው። ዋ Waaqayyoon አሜን አሜን። ilaalcha namaa ilaala. Ati namni kabajamte kun akka namoota shufuroo akka namoota wobaa hin qabne ati nama kabajamte kun babbareeddaan duratti akkam akkas teetina namni ulfaataan kun jette haati manaa Melkool inni immoo akkas jedhe. ዳዊትም መልኮልን በእግዚአብሔር ፊት ዘፍኛል፣ በእግዚአብሔር ሕዝብ በእስራኤል ላይ አለቃ ይሆን ዘንድ ከአባትሽ ከቤቱ ሁሉ ይልቅ የመረጠኝ እግዚአብሔር የተባረከ ይሁን። አሜን አሜን። Akkas jedhe. ዋ Fuula waaqaa dura ammallee sirba hin utaale mana abbaa keetii keessa. Maqaa ሄይ Waaqaa አሜን አሜን። kolbaa kanarra sooressa akkana ta'u mana abbaa keetii caalaa kana muude. Ammallee kana file isa eebbisa jedhe። ስለዚህ በእግዚአብሔር ፊት እጫወታለሁ። አሁንም ከሆንኩት ይልቅ የተናቅሁ እሆናለሁ፣ በዓይንሽም እዋረዳለሁ። ነገር ግን በተናገርሽው ቆነጃጅት ዘንድ እከበራለሁ። Waaqayyo ነው። አሜን አሜን። Katee caalaati ka sirba caalaa sirba ammallee waaqana filate kanaaf kana caalaa sirba kan kana አሜን አሜን። maqaan waaqaa wajjin አሜን። buufata irratti yoo isin ilaaltan jiruu isii ilaalchi isii ilaalteef akki waaqi ilaaleef akki Daawit ilaale garagara waan ta'eef haga guyyaa du'aatitti maseena turte. ና Maseena turte. Maal ulfinna waaqaa waan hin beekne. ጌታ ወገኖች ስሙ አገልጋዮት dhagaya. Iddoo xiqqoo mandara xiqqoo kanan baatanii waan waaqa odeessisaaf waaqa si waaqumsiisa magaala guddaa lakkistanii as dhuftaniitta. Namoota dhibii biratti akka salphinnaa ta'uu danda'a. ያ Namoota bira dhibii biraatti akka warra hojii dhabeeyyii isin tolchuu danda'an. Ergaa qabdan waan dadamtaniif, waan jiraattaniif, waan ergatamtaniif ergaa irra jirtanii ammallee ittuma fufaa jabaadha. Ameen. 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 Kolbaan immoo adaala kanaa dhaga'a. Baga Waaqayyoon ulfinna fiitiin jidduu kanatti gara keessan dhufe. Ameen. Ameen. Maqaan Waaqa keenyaa ol jedhu. Ameen. Har'a taaboti kaleessa barreeffamee Israa'eliif kenname sun ammaan kana akka nuti akka qabata keenyatitti isaan hin deemne. Ka taabota ta'e immoo ka jiruu keenya keessa jiru immoo ka dura duudduu keessaan dhalate immoo ka foon uffatee gara biyya lafaa dhufe immoo Kiristoos taabota ka ta'e nu keessa jira. Ameen. Ameen. Maqaan Waaqaa ol jedhu. Ameen. Hojii Yohaannis keessaa 1:14 gubbaatti innaa dubbatu inni foon uffatee kennaaf dhugaan guutamee jidduu keenna bule jedha. Ameen. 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 Dhugaa fi kennaan guutamee jidduu keenna maal ta'e? Bule. Bule. Isum taabotii hoone Kiristoos Yesus. ማለት ነው። Ameen. Ameen. Isa jidduu keenna jiru warra qabatee dhufetti jidduu keenyatti Wuu. ulfinna isaa mul'isa. Ameen. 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 Bakka hojiin Waaqayyoo jirtu, bakka ulfinni Waaqayyoo jiru, bakka namni Waaqayyoo jiru eebbaan jira, ulfinnaan jira, jijjiiramaan jira. Lafaaf eebbaan ta'a, sabaaf eebbaan ta'a, biyyaaf nagaan ta'a. Waan hidhame hiikama, xaxxoo adda addaatiin ciccirama, dhibamaa hedduun fayya, lafa gara eebbaa jijjiirama. Ameen. Maqaan Waaqa ol jedhu. Ameen. Hojii ergamtootaa boqaata 16 lakkooftuu 16 gubbaatti gaafa Phaawulos faa gara mana kadhaa deemanu dubartittiin tokko dugda duubaan isaan hordofaa yeroo hedduuf isaan rakkise. Anumaan dubbadhee ka'ee irra taruu fedha. Yeroo hedduuf dudubbataa rakkiste jedha. Warra ulfinna Waaqaa odeessan jedha akka isaan hin deemneef akka isaan hin fagaanneef dugda duuba የሚያዘገይ መንፈስ በውስጡ ስለነበረ ይገታቸው ነበረ። Isaan rakkisaa ture. Yeroo hedduuf eega rakkiseen duuba Phaawulos immoo garagalee maqaa Yesuusitiin xixe hafuura hamaa keessaan baase. Ameen. Ameen. Oh. Hafuura hamaa keessaan baase jedha. Kaayonis akka dubbatanutti warra ulfinna namaa kennu fakkaatti dubartittiin. Warra waaqaa oduu waaqaa odeessan warra ilmaan waaqaa jecha jedhu keessa jira. Hafuurri isii keessa jiru immoo akka isaan fagaatanii hin deemneef. Akka isaan lafa dhaquu malan, hojii hojjetuu malan, akka isaan hin hojjanneef hafuura isaan dugda duuba harkisu ture. Geetaa ይገስጽ። Hafuura akkasii waaqni si xixu jedhama. Hafuura akkasii waaqi si xixu. Hafuura nama harkisu. Hafuura duubaan nama harkisu. Hafuura ergaa waaqa nama keessa jirtu akka namoota galmaan hin geenye dugda Narraa duubaan rukutameera maqaa yammi Yesuusiin. gotti gottaash መንፈስ ጌታ ይገስጽ። Ameen. Ameen. Achiin duuba hafuurri hamaan keessaan ba'ee jennaan warri isiin moraa fi waan tokko tokko galii gagalchituufi mufatane ka'ane Phaawulos fatti ka'ane dhaanane harkisane magaalaa ala baasane geessane gara mana hidhaa gatane. Garma gatan hidhaan gara mana hidhaa gatan. Bakka hidhaman sanatti immoo namoota hedduullee hidhamaneeraniiru. Lafa san keessatti, mana hidhaa san keessatti. Manni hidhaa silaa nama bacaa hidhaa miti. Yabaa bulaallee, hattuullee, namoota adda addaallee achuma keessa jiran. Mana hidhaa kan keessatu jiranuu halkan walakkaa waaqa galateeffataa faarsaa jalqaban jedha. Oh my God. Faarsuu jalqaban, galateeffatuu jalqaban. Iyyaa ያመሰግኑት ነበረ። Faarsuu jalqaban. Namooti dhibiin immoo tee'anii caqasan yaadamtuu ነበረ። Akka ilaalcha kiyyaatitti amma namooti caqasan kulle akkas jedhamee barreeffamuu dhabulle inni warri kun warra akkam gowwaa akkamiiti. Ka hidhamanee fuudhamicha kanaaf. Maqaa amma isaan faarsanu kan. Ka dikamanee fuuma sababuma kan. Maa isaanii tolche wanni isaan faarsan oommaa jedhaa caqasaa turan. Waaqayyoon ulfaata. Adoo isaan caqasiisan jiranu, adoo isaan faarsisan jiranu, manni hidhaa hundeen mana hidhaa raafamuu Hallelujah. jalqabe. Amen. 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 Boy. Isaaniif faarsanii hin galateeffatanii manni hidhaatu rarraafamuu Amen. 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 sansalata Teeteetti. namoota irraa harca'uu jalqabe. Ifi guddaallee ife jedhe. Yoo ifi guddaaniif namichi isaan eegummaa waan badane waan fakkaateef lubbuu fi ajjeesisaaf yaalii tolche fakkaata. Phaawulos immoo waan beekuuf akkas jedhe. Nami tokkochilleen akka irra dusanii miti. Nami tokkochilleen addee ati beektu kan deemeeru hin jiru. Lubbuu irratti waan tokkollee hin tolchin. Abeet abeet. Maqaan Waaqaa hojjeta. Ameen ameen. Yeroo tokko tokko namoota tokko tokko hojii Waaqa hojjetuuf, ulfinna Waaqi tolchuuf Jesus. lubbuu ifii galaafatuu fedha. Waan Waaqaa hinaafane si'a. Jettani? Waan Waaqaa hinaafane si'a. Lubbuu ifii galaafatee si'a. Ere. Biraanuu naa barraa Egzaaber. Ka mana raase Waaqa. Ka ulfina guddaa mul'ise Waaqa. Inni immoo hojii Waaqaatiif if ejjeechaaf wodhaane. Andaach attaadirg. Fiiddoo iddoo dhufee laalu. Manni feera. Kolbaa hangafa maadeffatan. Kolbaan hangafa warri kun maan keessa jira jedhanullee nama waan dhibii keessa jira. Waaqayyoon ulfaata. Ameen ameen. Achiin duuba dhufee isaan jalaan jilbee. Dhiqee fadaa kaallee dhiqee mana ifiitti fudhatee galee. Maan ta'uu qaba? jedhee gaafate. Maan ta'uu qaba? Dhugeeffadhu. Atiif manni kelle Hin fayya. hin fayyadu. Eenyuuf eenyuun? Atiif manni kee. Atiif Manni kee. manni kelle. Maqaan Waaqaa hojjeta. Abee. Bakka Yesuus jiru fayyinaan jira. Ameen ameen. Kolbaa diqqaa sirtan waan. Ka amma dhugeeffattanille, ka daawwii dhuftanille, ka dhaala kanaan dhageettanille. Dhageeyaa. Gooftaan sababaaf lafa kanaatti cherchii sana amma warra kanas fideera. Waan ta'uu jiruun jira. Ameen. Wow. Waan Waaqa hojjetiisaaf ollaa kana mana Waaqaa kan asin dongoreeru jira. Abeet abeet. Maffattaati yoonaa. Ameen. Warra hedduu fayyinaaf jijjiiraman. Ameen. Warra hedduuf adaala kana ifa ta'e. Ameen. Abdii kutateeru warra Wayne, bitaatti wayne. galteeru hedduuf jijjiiramiif fayyinni guddaan. Ameen. Maqaan Waaqaa hojjeta. Teete. Imanuu bicha dhugeeffadha. Achiin duuba manaan fuudhanii galanii dhiqee madaa irraa dhiqee zayitii ibsee fudhate. Yoo latti ba'a jettu ajaji dhibiin bahe. Warra kaleessa hidhamaniiran san hiikaa akka jedhu. Ameen. Waaqayyoon ulfaata. Ameen. Warra kalee hidhaman san maan godha? Hiika. Hiika. Ajaji isaaniin qaraa garuu ba'eera olii. Ameen. Ameen. Waaqayyoon ulfaata. Ameen. Isaan ka lafa san dhufane warra achi keessaa Waaqi barbaadisaaf isaan ergan jedha. Garuu isaan dhaanamaneeran, dadhabaneeran, maqaa badaneeran, harkifamaneeran, hulettenyaa jedhaneeran. Waaqi immoo hujii fi fedhu waa hojjetiisa fedheef, maatii fayyisiisa fedhu waan lafa saniin qabuuf, iddoo sanii waan qabuuf. Phaawulos fa'aa wanni akkasii irra akka Waaqayyoon ulfaata. Ameen. Isi Phaawulos fa'aa sababa Yesuusitti hidhamaneeranuuni wanni isaan faarsiisu maal jedha? Nami diqam, nami dhaanam iddoon tolletti sanuu iddoon malletti mana hidhaa keessatti. Sila iddoon faarsanu addeen galateeffatan iddoo biraa waan bacaa argataneef iddoo dansaa argataneef nama hanga magaala keessaa salphatee achitti immoo galateeffatan. Kan ta'ane caalaa gooftaa isaaniif wanni ta'e waan caale. Ameen. Waaqayyoon ulfaata. Miidhaa isaa irra dhaqqabe caalaa kan isaaniif miidhame gooftaan wanni inni tolche waan caalaa dhaqqabee fi minim almassalaa. Ameen. Kaamsi isaanii, rakkoon isaanii, galgalli isaanii gatame mana dhiphaa irra gatame homaa isaan tuffata. Waaqayyoon ulfaata. Ameen. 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 Daawwitiin amaskan. Gumii Waaqa dhagaa. Waaqa galateeffadha. Ameen. Toluu dandee, toluu dhabuu dandee, tammaatuu dandee, dhiphatuu dandee, hiikamuu feetanii, warra dhibiif sababa ta'uu feetanii, iddoon malleelleen galateeffadha. Ameen. Finna barbaadaa waa argattanii callaa galateeffadha. Feete ta'uu baatte galateeffadha. Ameen. Ayoon teena gudditti Kiristoos sanuu fannifamu. Juuta. Ameen. Ameen. Eebba lafaa jalaa Ameen. namoota. Kiristoos jiruu bara baraati. Lafa irratti immoo nu eebbisiisa. አሜን። ተቸግረን ተጨንቀን እንድንኖር ፍቃዱም አይደለም። አሜን። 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 አመስግኑ። galateeffadhaa Waaqa. Maqaa Waaqaa. ሃሌሉያ። Gaafa ga'ii isinii keessa jalqaba. Gaafa haalli isinii mijaa'e jalqaba. Galateeffadhaa. Hiikamuu feetanii. Hidhamtanillee galateeffadhaa. አሜን። Roomuu feetanii. Warri yoomtanillee galateeffadhaa. አሜን። Kanaaf Daawit ennaa dubbatu akkas jedhe እግዚአብሔርን አመስግኑ ቸር ነውና ምሕረቱም ለዘላለም ነውና። Araarri Waaqaa haga bara baraa waan ta'eef. Eeggu Waaqayyoo haga bara baraa waan ta'eef. አሜን። Waaqayyoo haga bara baraa waan ta'eef. ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጌታ ነው። Galateeffadhaa Waaqa. Le'ii damsaan hamtuu keessa ni jiraata galateeffadha. Waaqayyoon waan ati galateeffattu waan tolchuu qaba. Sababa keenya waan tolchuu qaba. አሜን። Waan tolchuu qaba. Rakkina keenya keessa Waaqi kan jira tolche waan hiikuu qaba. አሜን። Xaaruu qaba. Waan buqqisuu qaba. Waan firfirsuu qaba. አሜን። እግዚአብሔር እንደፈለገ ይጠቀምሃል። Waaqayyo akka fedhe siin fayyadamuu danda'a. አሜን። Akka ifii fedhe, akka ati feetama, akka ati jaallattama, akka isaa uffatte, akka isaa mijootte waan waa tolchuu qaba. ሃሌሉያ። አሜን። አሜን። ኢየሱስ Namni isin ba'uu dhabe gaafa konfiraansiidhaan sila nam cambalaqii jedhee ka'e guddatee ila nama guutee ameeninne xiqqoo furdatteettu namoota hedduu waan akkasii እግዚአብሔር የሚሰራ ነገር አለ። Hiikuu fedheeru qaba. አሜን። Fayyisuu fedheeru qaba. Ameen. Lubbuu barbaachisaa gara magaala kana isin erge qaba. Akka Waaqayyo lafa kanarraa buqqisee lafaaf sababa isin tolchiisaaf erge qaba. አሜን። አሜን አሜን። እውነት ነው አባቴ። ሃሌሉያ ይባረክ። Amma achi አሜን ulfina hojii Waaqaa አሜን Waaqa akka ifii fedhe, akka ati feete miti, akka sii teete miti, akka isaa teeten si uuma. አሜን። Akka isaa teeten, akka isaa barbaachisten, karaa fedhen si hojjetu fedhe. Gilgoota dhagaattan Waaqa eeyyamuu feetani, tajaajila Waaqaatiif kennuu feetani, akka isinii mijootte jallaa miti, akka isaa mijootte isinii haa. Yes. አሜን ሃሌሉያ። አሜን Mana hidhaatitti. Wangeelli mana hidhaatitti ulfaata. Dhagaattan mana hidhaatitti. Mana hidhaatiin garuu Phaawulos immoo wangeela hojjete lubbuu fayyisuu fedhe, warra hiikuu fedhe, warra irraa sansalata xaruu fedhe, garbummaa jalaa warra baasuu fedhe waan qabu magaala keessan dikee mana hidhaa keessan galche achi keessatti immoo kan cira hirree fi diida. Maqaan Waaqaa hojjetu. Ameen. አሜን። Isinummaan callaa adda tamiyyee ta'a. ታመኑ ስራው የእግዚአብሔር ነው። አሜን። Phaawulos guyyaa adiin karaa Damasqootitti gaafa inni guyyaan gooftaa itti fulla'e ምን እንዳደርግልኝ ማን akkasii tolchu feetu በቃ ማን akkasii tolchu feetu ማን akkasii tolchu eessa argatuu feeta ተሸነፈ። አሜን አሜን። አሜን። እኛ ስንሸነፍ አሸናፊው ደግሞ በእኛ ላይ ሆኖ ክብሩን ይገልጻል። አሜን። አሜን ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን። Yes. አሜን። አሜን አሜን Akka lafarra jiru ka'uun halkaniif guyyaan akkuma jiru dhabaaf dhaggatti jiraatuu danda'a. Gargalliif gammatti jiraatuu danda'a. Bonaaf gadi jiraatuu danda'a. Sammara keessatti immoo gooftaa galateeffatii sin didina. Ulfina Waaqa galchiisan didina. Ragaa isaa baay'isan didina. Waaqayyoon ulfaata. አሜን። Maqaa waa keenyaa wajjin. Ameen. አሜን። Taabota ka ta'e gooftaan karaa ifii fedhee, addee ifii fedhetti, lafa ifii fedhee, waa ifii fedhe tolchuu danda'a. Amma soorilleellee Waaqoo tolchuu fedhe. አሜን። ቸርቾች በቃ ችግር የለም ኑ አሁንም ይብዙ ጌታ ያብዛ። አሜን። Dhagaattan maqaa Yesuus ammallee haa bacan. Mandara mana keessa, ollaa mana keessa manni Waaqa haa bacan. Bakka homaa bakka ciqiciqiin galgala hogaa amatu lolaa amatu dho'u mataa wal bobborosiisamu galatu Waaquma galata fudha. አሜን። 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 Lafaan nagaa uffata. Maraa ሃሌሉያ። maatii maraa eebbi. አሜን። Ameen. ሃሌሉያ። Ammallee Waaqayyoon haa baceessu mana fi. Karaa quuqee mara irratti Waaqayyo mana fi haa ijaaru. Ameen. Waa kennaa hojjeta. Kanaafuu isinilleen immoo warri hojii Waaqayyootiif akkas baatanii hojii Waaqayyoo hojjettan. Ka dugda duubaa iyyuu hin bahu. Dhagaattan ka dugda duubaa iyyu, ka dugda duubaan deemsa isin Yesus. Ameen. Maqaa ምድሪቷ Yesus. ትባረካለች፣ ከተማ ትባረካለች። Ameen. ለብዙዎች መፈታት ይሆናል፣ Ameen. ለብዙዎች መዳን ይሆናል። Ameen. መቃዋ ከነዎች Ameen. ውጪ ስንቁ ውጪ ኩቲሳ ወደ ጸሎት ይሄን እያለ ከኋላ የሚጮህ ዱደ ዱባን ቤታ ኢሳን ገረ ከዳ ደምሳይ ዱባ አደሜን ከኢስን ሳዱ መራ ጌፈቲና Nush. isin jechu Okay. dhageettan agalgaawota hedduu wanni galaafatu maana kata beektani Jajina. jajina nama isin jaju mara dhugeeffate ሌላ መንፈስ አለ። Dhageettan akka ati tartee deemte bakka silaa barbaachisaa ta'e hojii gooftaa kan hojjannee fi oo ati nama akkasii, ati nama akkasii, iddoo sanii kamal bacaan namaa waan maan jedhu adoo gara hawaasaa, gara Addis, gara Ameerikaanoo deemte achi bula wangeela qaban itteeti. Waaqayyoon ulfaata. Ameen. Nuti namoota Addis Ababa fi Ameerikaan hin qopheessinu. Mootummaa samiitiif. Haleluuyaa. Kiristoosiif. Dhaloota Kiristoosii qopheessina. Eebba gooftaan nu eebbisa. Bakka nuti dhaqne maratti abbaan eebbaa sun hin eebbisa. Foonillee ni eebbisa dhugeeffanna. Eebbi guddaan immoo Kiristoos Yesuusin ka ta'e በሰማያዊ ስፍራ በሁሉ የባረከ waa hundaan eebba bara baraatiif kan qopheesse. Ameen. Namootaan eebba bara baraatiif Yes. saniif qopheesse. Ameen. Kanaafuu wangeela bakka hojjetiisaas hin deemtanii hafuurri tokko tokko gechi saayinsii waraanaa keessatti ramaddoota warra adiif kan ramadamu jira. Warra tursu kan jedhamu jira. Warra karaa kutu kan jedhamu jira. Warra ammoo naasisu yookaan barbadeessu kan jedhamu jira. Seexanni tooftaan hin xaqqamanne hin jiru, ittiin fayyadamne hin jiru. Hojii Waaqayyoo hojjetiisaaf yoo ati deemtu, waan Waaqa hojjetiisaaf yoo ati deemtu, humna dhibii dhabullee humna didiiqqaa dugda duubaan hojii Waaqaa kan hojjetamne harkisu didiiqqaa kakaasa. Didiiqqaa kakaasa. ጌታ መንፈሱን ይሰራል። Ameen. አሜን። Ameen. ጌታ መንፈሱን ይስበር። ይሰራል። እሱ ሁሉ ለክብሩ ስራውን ይሰራል። Waaqayyo ammallee isin haa hojjetu. Ameen. Ulfinna fi isin haa hojjetu. Ameen. Maqaa waa kennaa hojjetu. Ameen. Ollaa kanaallee baga gammadde. Ameen. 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 Haleluuyaa. Taaboti Yes. Waaqaa gara mana Abdaaraatiin gara magaala Daawitii dhufee magaala isa eebbisiisaaf dhufe. Waaqayyoon hadha lafa kanallee eebbisiisaaf, lafa kana jijjiirisaaf garboolee fiitiin fayyadamee gara magaala Soorlee dhufe. Ollaan kunilleen immoo gammadaa Waaqa keessan galateeffata. Eegga waan Ameen. dhufee adaala keessanii hojii fi hojjete waan dhagitan hin beeknen ta'a. Ameen. Jijjiirama addaatiin ta'a. Ameen. Eebba gurguddaan ta'a. Ameen. Humna dhibiin rukutama. Ameen. Yes. Waaqayyoon ulfaata. Ameen. Kasin dhugeeffadha. Waaqi immoo akka dubbatetti hojii fi hojjetee mul'isa. Ameen. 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 Hawaa kennaa hojjete. Ameen. Abreen tsalliyaa. Kan walii Waaqa kadhannaa. Eebbisa. Waaqi isin eebbisu jedha. Waaqi isin eebbisu.